Miseensonni mana marii bakka bu'oota uummataa gaaffilee haala yeroo damee tajaajila fayyaa Itoophiyaa irratti qaban ministeera fayyaatiif dhiyeessaniiru. Gaaffilee dhiyaatan keessaa waliin gahinsi tajaajila fayyaa babal'isuun isa ijoodha. Miseensonni mana marichaa hawaasni tajaajila fayyaa gaarii akka argatuuf tarkaanfii mootummaa fudhate jajjabeessaa ta'uu ibsanii sadarkaa dhaabbilee fayyaa guddisuu fi meeshaalee yaala fayyaa akkasumas dhiyeessii qorichootaa irratti deebii uummataaf kennamuu qabu kaasaniiru. ጥራት ያለው የጤና አገልግሎት ለመስጠት የተደረገው ጥረት አበረታች ነው። Tajaajila fayyaa qulqullina qabu kennuuf meeshaalee yaala fayyaa fi galteewwan biroo dhiyeessuuf hojiin hojjetamaa jiru jajjabeessaadha. Hospitaalli waliigalaa Kamisee naannoo Amaaraa godina Shawaa Kaabaa naannoo Affaar aanaalee hedduuf tajaajila kennaa jira. Tajaajila isaa guutuu taasisuuf ministeerri fayyaa maal karoorfate? የሪፈራል ሆስፒታል አለመኖር ህዝባችንን እያስቸገረ ስለሆነ የሪፈራል ሆስፒታል እንዲፈቀድልን የሚል የህዝብ ጥያቄ ነው። Godina Wallagga Lixaatti facaatiin dhaabbilee fayyaa xiqqaadha. Magaalaa Gimbii irratti aanaalee baay'een iddoo riiferiitti taasifatan waan hin jirreef hospitaalli riiferaalaa osoo nuuf eeyyamame. Noolee Kaabbaattis hospitaalli tokko qofatu jira. Uummanni daangaarra jiru hedduudha. Osoo hospitaalli dabalataa baname. የማርበርግ ወረሽኝና ሌሎች ወረሽኞችን ጨምሮ ኢትዮጵያን ወረራ ዲቤ ማርበርጊ ፊ ዲቤዋን ደደርቦ ኢትሱ keessatti taasiftee akka addunyaatti beekamtii argatteetti hojii guddaadha. Garuu waliin gahinsa fayyaa fi dhiyeessii qorichaa irratti tarkaanfiin mootummaa maali? ውሾች በየመንገድ በበዙበት ሁኔታ የእብድ በሽታ የእብድ ውሻ በሽታ ቢነሳ በጣም ብዙ ሰው እንደሚጠቃ ግልጽ ነው። Yeroo ammaa kana saroonni iddoo hedduutti baay'ataniiru. Dhibee saree marattee osoo ka'ee fayyaa namaa baay'ee miidha. Ministeerri fayyaa rakkoo kana ittisuuf maal karoorsee? Gaaffilee kaaniif deebii kan kennan ministeerri fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaa mootummaan waliin gahinsa dhaabbilee fayyaa fi sadarkaa dhaabbilee fayyaa guddisuu irratti wal duraa duubaan deebii kennaa jira jedhan. ሌላኛው ብዙ የተነሱ ጥያቄዎች ላይ የተደራሽነት ጥያቄ አለ። በተለይ የተቋማት ግንባታ gaaffileen hedduun kan dhihaatan waliin gahinsaa fi qaqqabamummaa tajaajila fayyaa irrattidha. Dhaabbilee fayyaa babal'isuu irratti akkuma imaammanni fayyaa Itoophiyaa ittisuu irratti xiyyeeffatu fayyaa hawaasaa eeguu fi ittisuu irratti bal'inaan hojjetamaa jira. Cinaatti ammoo dhaabbilee fayyaa ijaaraa jirra. Fakkeenyaaf buufataalee fayyaa 600 ol akka biyyaatti ijaaraa jirra. 300 kan ta'an xumuramaniiru. Dhaabbilee fayyaa dhuunfaa duraan 7,000 irra turan amma gara 30,000tti ol guddateera. Sadarkaan dhaabbilee fayyaa guddisuu fi hospitaala riiferaalaa barbaachisoo ta'an qorannoodhaan hojjechaa jirra. Inshuraansii fayyaa ilaalchisee kenna tajaajila damee fayyaa dhaqqabamaa taasisuuf hojiin hojjetamaa jiru guddaa ta'uu kan ibsan Dr. Maqdas Dhaabaa uummanni miliyoona 55 fayyadamaa ta'uu dubbataniiru. ጤና መድን ላይ ብንመለከት አንዱ የጤና አገልግሎቶቻችንን በደንብ ተደራሽ ከማድረግ አንፃር Inshuraansii fayyaa ilaalchisee namoonni miliyoonni 69 miseensa ta'aniiru. Namoonni miliyoonni 55 tajaajila argataniiru. Kana hojjechuudhaan tajaajila fayyaa guddisaa jirra. Sirna faayinaansii fayyaa diriirsaa jirra. Hojmaata dijitaalaayizeeshiniitiin kenna tajaajilaa fooyyessaa jirra. Dhiyeessii qorichaa ilaalchisee duraan 8% qofatu biyya keessatti oomishama. Amma garuu gara 46 irra geenyeerra. Dhibee saree marattee ilaalchisee ministeera qonnaa waliin taane talaallii kennaa jirra. Iddoo itti baay'atutti ammoo xiyyeeffannoon ittisaa jirra. ክትባቶችን መስጠት መከላከል Dameen fayyaa yeroo yeroon hubannoo uumuu barbaada kan jedhan ministeerri fayyaa mootummaan keessattuu jijjiiramaas dhaabbilee fayyaa ijaarsa irra jiran xumursiisaa kan jiruu fi ambulaansonni 4,000 ol tajaajila fayyaa kennaa jiraachuu dubbatanii jiru. Mootummaan fuulduratti xiyyeeffannoon isaa tajaajila fayyaa sadarkaa duraa gama humna namaa fi meeshaaleetiin guutuu akka ta'es dubbataniiru.